Yooyyaa isaniin jecha Booranii jil guddaa qaba. Jilli kunini waggaa 8 kan dhufu yoo ta'u, jilli guddaan Booranaa kan beekamu yeroo gubbisaa, yeroo jilaa fi yeroo abbootiin gadaa baallee walirraa fuudhanu. Yeroo baallee harkaa fuudhan kun waggaa 8 kan ta'u waan ta'eef, warroonni biyya alaa fi biyya keessa jirtan guyyaa gammachuu kan dhuftanii akka nu waliin qoodattanidha. Dikkaa guddaan jedhu aadaaf seeraa bira nama badii qabu dhiifama gaafataa, onneen koo qulqullus ammas yaadataadha. Warroonni gaafa bonaa gaafa akka tasaa deeggarsaan uummata keenya Booranaa kan bira dhuftan, har'a dammoo guyyaan gammachuu waggaa 8 baallaa walirraa fuudhanii, kanaafuu akka dhuftanii nu waliin gammachuu kan affeeramtanidha. Akka tasaa warroonni yuunivarsiitiitti biyya alaatti dhuftanii yookiin Booran yoom dubbisuu feena, dammoo laf Booranaa yoom dhufnee gammachuu irratti hirmaachuu feetan jettanii karoorfatanii turtan, guyyaan baalli walirraa fuudhanii Gurraandhala keessa waan ta'eef, namoonni kamiiyyuun, namoonni uummata biyyittii addunyaa kanarra jirtan, guyyaa gammachuu Booranii qaba kan baalli walirraa harkaa fuudhan akka dhuftanii nu waliin qoodatanii, baalli kan gaafa gadaan abbootiin gadaa walirraa fuudhan akka gammachuu guddaa waan ta'eef, namni kamiiyyuun irratti hirmaatee yookiin immoo affeeree walitti dhufanii eebbifatanii gammachuudhaan kan milkii, kan kaayoo, kan dammoo ameenya darbeef dhiifamaa, fuulduraaf dammoo kaayoo ifaaf walii ta'u kan jedhuuf waan ta'eef, namoonni kamiin godina Booranaa dhuftanii guyyaa jila kan akka nu waliin dhuftanidha. Koottaa nu waliin bashannanaa isaniin jedha. Keessattuu artistootni bebeekamoo osoo maqaa dha'ee illee keessaan baan gaafa kaleessa deeggartaa as dhuftanii godina Booranaa kan laaltan, guyyaa gammachuu kallee akka isan dhuftanii nu bira dhaabattanidha. Hangama kiyyaan koota, Booran Yaabelloo aanaa gar 13 of jalaa qabna, godina gar 2 of jalaa qabna. Kanaafuu koota mee gama keenya kana koota, gammachuu keenya kan nu waliin qoodadhaadha. Anis akka kootitti isan affeeruudhaan yookiin immoo kabajaan koota yooyyaa isaniif jechuun abdii qaba. Ammallee irra deebi'ee yooyyaa yooyyaadha. Koottaa, guyyaa abbootiin gadaa baalli walirraa fuutu waggaa 8n kan kabaju waa waggaa 8 eegan har'a affeerraaf isaan yaammannee jirra. Warroonni kamiyyuu, namoonni kamiyyuu, kan biyya kee jirtaniif kan biyya ala kee jirtan, kan dhalata godin Boorana taatanii, dhalata sabaaf saba kamiyyuu taatanii, gosaaf gos hin gaafatu, sabaaf sab hin gaafatu, inni kamiyyuu irratti hirmaatee guyyaa gammachuu kan dhufe nu waliin qoodachuu isaniin jedha. Koottaa nu waliin gammachuu keen kan isan qoodadhaadha. Yooyyaadha. Ani maqaan koo Taamiraat Hogeneedha. Godina naannoo Oromiyaa, godina Booranaa keessa magaalaa Yaabelloo keessa jira. Koottaa nu waliin gammachuu keenya kan isan irraa hirmaadhaadha. Warroonni dammoo akka tasaa godina Booranaa dhalatanii biyya alaa jirtan yookiin dammoo carra kanaan biyyatti galuuf dhuftanii ayyaana maatii waliin kabajuu barbaaddan, guyyaa kan akka dhuftanii nu bira dhaabattan isaniin jedha. Galatooma, yooyyaa, ammallee koottaa isaniin jedha.